Kabajamtoota ilmaan Oromoo, baatilee saglan dabre kana keessatti duula weerara lafaa isinitti baname, ka sanyiidhaan lafarraa buqqaasanii biyya teessan irratti fi abbaa ta'a, isin immoo ala bulaa, ashkaraa fi godaantutti isin jijjiiruudhaaf isinitti labsame ofirraa qolachuudhaaf baddaa lagaan, kaabaa kibbaan, bahaa dhihaan baatanii falmachaa turuun keessan ni beekama. Falmii kana keessatti obboleeyyan keenya qaqqaalii dardarran lafaa dhufan, manguddoo gaaddisa biyyaa, haawwan ulfaa nu jalaa fixuun isaanii waan gaddaa fi aariidhaan yaadannudha. Yeroo kana keessatti wareegama qaqqaalii kanas yoo kafalle injifannoo cucculuqaa argachuu dandeenya jira. Tokkummaa Oromoo diinni fi jallaan keenya shakkaa ture san kan sibiilarra cimtuu taate ta'uu isii mirkaneessuu hin danda'amee jira. Diinni Oromoo tuffataa ture sun kakalee ofirraa buufnes ta'ee ka'arra nurra jiru, Oromoon eenyu akka ta'e, tokkummaan Oromoo, murannoon Oromoo, ciminni Oromoo eenyu akka ta'e jaalatee osoo hin ta'in jibbee akka argachuu dandeenyee jira. Abbootii irree likkii isin galchina jaan likkii galchuun danda'amee jira. Seera maastar pilaanii isaan baasanii shiraan lafa Oromoodhaa fudhachuudhaaf deeman harka micciirree jijjiirsisuu dandeenyee jira. Seera magaalotaa ka Oromoo magaalaa keessaa dhabamsiisuudhaaf lafa kaayame jijjiirsisuun danda'amee jira. Qormaata biyyoolessaa ka ilmaan Oromoodhaa yuunivarsiitii irra hambisuudhaaf itti qophaahamaa ture haysiisuun danda'amee jira. Kana qofaa miti. Addunyaa irratti Oromoo irra, dhimma Oromoo irratti addunyaa gurra cufattee jirtu san gurra banattee Oromoof Oromiyaa akka dhaggeeffattu dirqisiisuun danda'amee jira. San bira dabarree uummattoota Itoophiyaa kan yeroo dheeraadhaaf cunqursaa jala taa'ee cunqursaan akka waan hiree wajjin dhalateetitti fudhatee oggolee jiraachuu abdii kennuu dandeenyee jira. Uummata mootummaa kana laaffisuudhaan, tarsiimoo fi tooftaa qabsoo haaraa biyya saniidhaaf fiduudhaan, yeroo ammaatti uummattoonni Itoophiyaa kaabaa kibbaan, bahaa dhiyaan mirga isaaniitiif akka falmatan gochuun danda'amee jira. Kun injifannoo ilmaan Oromoo bakka jiranitti ittiin boonuu qaban, mataa ol qabatanii ittiin deemuu qaban, wareegamtoota keenya yaadannee ittiin dhaadachuu qabnu ta'uu wal yaadachiisuu barbaada. Baatii saglan kanatti bakka adda addaatitti bifa adda addaatiin qabsaa'amaa ture. Guyyaan Oromoon, Oromiyaan hundi isii sagalee takkaan, bakka tokko, hafuura takkaan, dhaadannoo takkaan, ejjannoo takkaan ol baatee eenyummaa ofii itti agarsiifannu, tokkummaa keenya deebnee itti mirkaneeffannu, cimina keenya, jabina keenya alagaa fi firallee itti barsiifnu dhufee jira. Guyyaa kanarratti Oromoon magaalota hunda irratti bahuudhaan of agarsiisuu danda'uudha qaba. Dhugaa fi mul'ifachuudha qaba. Diinaa fi alagas agarsiifachuudha qaba. Barbaachisummaa guyyaa kanaa irra deebi'ee isin ibsuun barbaada. Ijji addunyaa kan miidiyaa, kan dippiloomaatotaa guutuun Oromiyaatti jira. Mootummaan biyya bitaa biyya dhiitaa jirus humni Oromoo hagam takka jabaatti kan jedhu madaaluudhaaf qophaa'ee jira. Boru yoo milkoofne injifannoo as dhiyeessina. Sodaannee fanfacaanee duubatti yoo kaafnu taate immoo rakkoo ofirratti uumna. Qabsoo boruu kana keessatti wantoota takkaa lama wal yaadachiisuu qaba. Kunis qabsoo kamiyyuu keessatti naamusni barbaachisaadha. Naamusa hoggaa jennu, discipline hoggaa jennu, tokkummaadhaan socho'u, harka wal qabatanii wal bira osoo hin fiigin socho'u, qajeelfama qindeessitootaan kennamu fudhatanii deemu, guyyaa boruutiif qabsoon guutu guututti kan nagaa akka ta'u lafa jala sararamee jira. Kana jechuun karaa cufuun hin jiru, dallaa diiguun hin jiru. Guyyaa boruutiif beeka. Obsa guyyaa tokkichaa kanaan eenyummaa keenya, murannoo keenya agarsiisnee galuudha qabna. Waan amma waliin jenne kana mootummaa Itoophiyaatiif ifatti gara miidiyaatiif, keessaan immoo gara manguddoo biyyaatii fi dippiloomaatotaan dabarsinee jira. Waan isin beeynuuf, ummata keenya waan amannuuf, waan abdannuuf, naamusa jenne kana eegee akka hirmaatu waadaa seennee jira. Gara mootummaatiin tarkaanfii humnaa akka hin fudhanne akeekkachiisa nuti kenneen dabree manguddoonni illee itti waywaataniiru, warri biyya alaati illee waadaa seensisuuf yaalanii jiran. Nuti waadaan cabsinu. Oromoon waadaan cabsu. Yoo mootummaan waadaa kan cabsu taate immoo kara tarkaanfii itti aanutti dabruudhaaf deema. Mootummaa Oromiyaatii fi Dhaabbata Dimokiraasummaa Oromootiif ergaan dabarsuu barbaada. Ilaalcha siyaasaa, ayidiyoolojii garaagaraa qabaachuu dandeenya. Dhalootaan bakka adda addaati irraa dhufuu dandeenya. Wanni nu walitti qabnu jirti garuu. Kunis Oromummaa. Qabeenyi nu walitti qabnu Oromiyaadha. Mootummaan ni dhufa, ni dabra. Hogganaan ni dhufa, ni bu'a. Wanni bara baraan jiraatu Eenyummaa teenya, Oromummaa teenya fi biyya teenya Oromiyaa. Biyya san tursiisuu keessatti, ummata keenya bilisoomsuu keessatti, haguma qabsaa'onni alaa qabsaa'an, bosona keessaa qabsaa'an, dargaggoonni dirree keessaa qabsaa'aa jiran, isinis warri mootummaa keessa jirtan yeroon itti gumaata baaftan as gahee jira. Gumaata kana keessaa tokko lama isinii tuqa. Tokko, hiriira kana irratti qajeelfamni kamiyyuu gubbaarraa yoo kan isinii kennamu taate, ummata keessan irratti dhukaasu, ummata keessan miidhuu irraa akka of qusattan maqaa Oromootiin, maqaa Rabbiitiin isin gaafanna. Beekadhaa. Mootummaan ni dabra. Nuti warri har'a dubbannus ni dabarra. Garuu ummata keessa kan jiraatu, kan ummata wajjin jiraatu, ifiifuu yoo duutanii dabartan, fiixaa fiixaan keessan, ilmaan keessan kan yaadataman hawaasa isin keessa jiraatan sanii. Maqaan baduu mannaa mataan baduu wayyaa jedha Oromoon. Kanaaf boru hiriira kanarratti of eeggannoo cimaadhaan uummata nagaan akka keessummeessitan abdii guddaa qaba. Waamicha keessattuu loltoota Oromoo, Oromoota qawwee mootummaa hidhatanii jiran, poolisii Oromiyaatii fi miseensota raayyaa biyyaatiif. Hubadhaa. Hubadhaa, sirriitti na dhaggeeffadhaa. Mootummaan sun kufuuf deemti, ni kufti. Haalli gaanfa Afrikaatii fi haalli biyya sanii bakkatti hin deebi'u. Hiree Oromoo, dantaa Oromoo naannawa sanitti eeysiftanii deemuu irratti gaheen guddaan humnoonni Oromoo hidhatanii jiran waan guddaa ta'ee isinitti dhagahamuu qaba. Guyyaa hiriiraa kana uummatatti dhukaasuu irraa of qusachuu bira dabree, keessa keessaan wal jaarumsa eegaltan dabtanii cimsitanii, keessattuu immoo yoo mootummaan kun tarkaanfii humnaa uummata irratti kan fudhatu taate, tarkaanfii barbaachisaa sirna san barbadeessuu fi dantaa uummata Oromoo biyya saniif naannoo sanitti eeysisu fudhachuudhaaf saffisaan qophii keessan raawwachuu isin barbaachisa. Walumaa galatti dhaamsi ilmaan Oromootii qabnu, guyyaan boruu, guyyaan saftii, guyyaan sanbata duraa kun fuulduree Oromiyaatiif, fuulduree Itoophiyaatiif, hariiroo Oromootii fi saba biraatiif, dantaa uummata keenyaatiif, nagayaaf tasgabbii naannoo saniitiif akkaan barbaachisaadha. Nuti Oromoon dhugaa qabna, haqaaf falmanna, tarsiimoo masa qabna, tokkummaadhaan qabsoofna, ni injifanna. Tokkummaadhaan baha, goobaan gala.